جمريو نكتكتاتلنا نعدم كون سغنتا بي بي سي افان روموت نولين ترا شماكم اولتن سغنتان كينيا ايغالي كان هرعف قيت اسنين وايد كوبسامو ملتون ساموكاو حمافي غمچو دانغاهين قبني تهي دباتو غبالو يوروبا ييميرا موكاو كيسننغل غورسو جيسافي قورچان يرومرا سافناو ياي ديبين مو ميرا غمچو غدا كيسنغل غرو ميرا اسموكاو تبايت filmi afan oromo ba inaniste qulqulinan mali fagoga hurra hanqate ogesota filmi dubisner barresan barre kamon qabo qopesa ni direct goda provision ni godu baje tabarbade fide ratti hojjet kenya akka kana ni odisa le gagababos qabna saganti chefra ol balay sini desa yadda namunni takka gaddahama yerukan immo gammachu danga hinqabne ke sagalan isin mudatani beku amal masani tijattani istani tuta garu kuni mallatto dukubasamu jabate kan bipolar disorder jedamu tahumala dukubichis umri salfatto bodawan wan jalqaw akkate hakimoni dubatu elenims ganao osomrin she manadigdama hingalin barnotar otojurtu dukubsatte hospitala galte debe fayasamu bipolar disorder jedamu kanan qabamu shes bekame dukubni kun akamin akashe jalqabe ni dubatti አንድ አጎት ነበረኝ አውሮፓ ሀገር የሚኖርና እሱም አውሮፓ ጅራቱን ቀበንቶል ማቲኬ ሰነመተ ኩፍረድ ኤምበርሲ ዘጀዴ የሮያድ ዲኤሱ አነት ፍለተም ቆርማተ ኩሳሰደቲ ሚኒስትሪ ኦቶሂን ቆርሚነን ገረስዴም አፋን ፈረንሳይ ከትይድበተኒፍ ዱራ አፋን ቸበርዴተን በርኑተ ዲሊቨራቹ ይልቀበ እንስ ኢፓ ጉዳን ረትጎዴቱረ ተውስ ሀንጋው ጋፍሪ ጋሪ ዴሜንቱረ ቦደ ገሩ አኒማቲ አመንታ ቀቡከሳ ዋንን ተይፍ አንስ አመንቲ ኮነን ጀበይሰንቱረ ማቲን ቢየ አላት ነሙደተን mo ATST yukan kawaga hin amanni turani esumni kosna mabiya ala fudi kanaf ada fallata yake sangale yero ulfata nda bersature akata sa nervous breakdown yukan sadirka hujichu hindendenye rege hospitala gele ja sadin ergatwe boda hatiko dufte gara topia tinafratte barasana cerra ala argatani berno tafte mudlo teriture achi sababa dukuba samun biyet tribun anafis matiko fis kufati gudature udqas nabara lanin mede tasabeni elenin yal ogesa fi qorichan foyoftus yero dukubni kunishe jalqabu mallattu agarsistu akasinipsiti dubatyo stegavallo yero baye miramu kaukesenengela gorso ogesa fi qorichan yero murasafna woyae debe nemmo miragamachu gudda kesengela garu mira isemuka utbayet hojojechunendo wanto korrate tiyefachunendo sire rabu undendo hinu manaraf yero miragamachu kesegelummo humna guddan qabadda waqabira ergamni guddan akkana kennemitino filal gammachu danga hinqabnetu nattedagam namawjin hariro umun nattselbata wontota kana drogochu fije hinjaban nirawochu ndelqab mallaqa nanqisasessa namafisinu menken takka gammachu gudda yero kanmo hamma namahulqa kessegele tinattedagam shalaqo hospital magbat meti sammanyallena dr abdi baqa oge safayya sammu yoto yero amma university ambo kessa wjeta sababin dukuba kana mali jede ga fadderani kuni kuna robaje woman wan dukuba na matsi ne ganda ma kuma kenya kuwa tsara kuwa ibadida dukuni samu kunelle woman wan wan matsi dukuba da wata garu wanton top da kuma ni kuna kana matsi top oka mo asaba in ma samu kuwa tsanda sakinya yero era sabido ko rashin ko mati ojin ko kamo sa ojin kiwana kiwana matsi kiwana matsi kiwana kiwana da wata tani kubi kone darana mati pausati kana matamma tsati gudata mal resan ge sudan da yu akamale hammate kubi kone da kubota samu ba echi moje da mati ta da kubura kana fu kubu ciyo ya lamu ba se satun min bala adada hotati dan kubota da da lamu ba to kubota min salan da darwa e akasma mo sababa da da bala hotani le go da mo gra dan le bala go da to yoruba yati ne da ሰምቻን ዋንባ እየቀሙ ሙርቶ እንታነ እስለቹላን ወፍለች ነማግራት እስለ ሰበበ ካናንከንቺ በላጣ ወፍለታ ተላሙዘን ነማስታት እንደዋን በላጣ አደዳን ሰራን ሚደሙሳን ጉዳታ የሮ አደዳ ተባ
tiba-tiba mila gada baisu sira, tiba-tiba mila jamati bermali baisu sira, tiba gada baisu sana pertina, abib tatu, tamboro kenjera coba de, dan bukati semua orang kecilnya, ada muda kisah itu jahat. Kanama lemo nyata le, kinyat uye turan do, kita turu cipta maafu, sebabnya nyata-nyata di sebenarnya, kerana itu, kerana itu menjerawan tu, dia yalam wate, kuci dalam amanan, nama boleh tak. Odessa le gaggababun sinittima komishinan mirgana mooma Itoophiyaa ta'ii tibbana magaalaa Gaambeellaa keessatti mudateen wal qabatee ibsa baaseen qaamoleen nageenyaa tarkaanfii wal hingitne fudhatan haa gaafatamanii jedhe humna addaa naannichaa fi poolisiin idilee tarkaanfii fudhatamaa jiruun namoonni nagaa murtee seeraa malee ajjeefamuu fi uummatni sarbama mirgana moomaaf saaxilamuu ragaan nu gahaa jiraa jedhe komishinichi. Ministri dhimma alaa Raashiyaa Sergei Lavrov Raashiyaan Ukraine haliluu isheetti waan itti qaanoftu tokko hin qabdu jedhan nuti Ukraine ka hin weerarre operationii waraanaa addaa geggeessine sababiin isaas Ukraine NATOtti dabaluuf yaaluun yakka jennee akka itti warra lixaatti ibsinu filannoo biraan waan dhabneefi jedhu Lavrov. Ogeessi wal aansaa baqaqsanii hodhu lammii Itaalii wal aansa seelii namtolchee ujummoo qilleensaaf jijjiiruu yaale namootni yaalicha irratti hirmaatan du'uu isaaniif Suwiidinitti himatame. Paolo Machariyaaniin yeroo tokko ogeessa wal aansaa jijjiirraa qaama namtolchee beekamaa kan ture yoo ta'u namootni sadii inni Suwiidin keessatti wal aane lubbuun isaanii darbeera. Wayitii poolisoonni Indiyaa muslimoota mana hidhaa keessatti reeban viidiyoon agarsiisu namoota miliyoonaan lakkaa'aman bira erga ga'ee booda muffii cimaa kaaseera. Namoonni mana hidhaatti reebaman kunneen dubbii himtuun paartii biyya bulchaa jiru Nabiyyu Mahammad maqaa balleessuu hordofee hiriira mormii torbe darbee gaggeeffamarratti warra qabaman keessaati. Sagantaa itti aanuun dorgommii quraanaa idila addunyaa yeroo jalqabaaf torbee darbe Itoophiyaatti qophaa'ee wiixata xumurame irratti dorgomtoonni biyya 40 olii hirmaataniiru. Saganticha kan qopheesse waldaa quraanaa Ziid Ibn Saabit jedhamu yoo ta'u hundeessaa waldaa kanaa fi qindeessaa dorgommichaa kan ta'an Ustaaz Nuraddiin Qaasim abbaa murtii ta'uunis hirmaataniiru. Ustaaz Nuraddiin yeroo ammaa Itoophiyaarraa abbaa seeraa dorgommii quraanaa ta'uun nama jalqabaati. Jedhan ustaazni yeroo ammaa barnoota addunyaa saayinsii nyaataan digirii lammataa barachaa jiran akkamiin abbaa seerummaa dorgommii quraanaan biraan bahan Hamzaa Huseen dubbiseera. Ijoollee namarraa quraana kana qomatti haffazee anis wal dorgommii egaa 20 dura biyya Iraan deemee wal dorgommii godhee ture. Dorgommii quraana irra hirmaatee ture. Biyya Saawudiillee mooma kana fakkaatu deemee ture. Akkaadamii barataa quraana kana namoonni akka ijoolleen qomatti qabatu dandeessu waggaa gara kwaas meedaa kana masjida Haashim jedhama. Achitti naannoo sanitti waggaa jaha achi barsiise yuunivarsiitii seenuu jechuudha. Achi booddeellee hanga yuunivarsiitii seenillee karaa madda addaatiin waan kana dhimma quraana hibzii qomatti qabatudha tajwiida waan jedhamu kana barsiisaa ture. Booddee irratti keessattuu bara 2004 akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Seentara guddaa tokko kan seentara quraanaa kan namoonni keessa achi bulanii ta'anii ijoolleen keessa barattu seentara markaza kan jedhamu achi obbo 2004 bannee achi keessa gaa waggaa walgoota waggaa 4ffaadhaa jechuun waggaa markaziin sun banamee ijoollee biyya adda addaa naannoo jechuun kan biyya keessaa kutaa adda addaa akkasuma ijoollee warra diyaasporaa barsiisuudhaan beekama jechuudhaan markazni kenna. An dhuunfaatti gaa walgoota sarbisii uummataa kana irra nama ture gabaabatti. Baaseeraa yookiin murteessaa dorgommii quraanaa ta'uuf carraa argattanii kan barattan sana hoo yoom ture akkamitti carraa sana argattanii waan ture natti maame. Inni sun maalidha? Inni sun immoo waa'ee dhimma quraanaa kanarratti waan qaraatu sabaa jedhamutu jira. Quraana kana aayinaata torbaan qara'uu kan qaraatti jedhamutu jira. Isaanis baradheetiin ijaazaa yookaan sartifaayid waan jedhamutu jira. Waa'ee quraana sanii sartifaayid ta'ee jechuudhaan biyya keessatti sartifaayid ta'ee achi booddee biyya Saawudii biyya Makka Talmu Karramaa.
di caraan toko dhufeenaan wal dorgommii ni qaadu wal dorgommii godhee dokumentii ergamaa faayilitu ergamaa viidiyoodhas barreeffamaanis dokumentiin kennanii ergame achiin caraan sun bara 2015 akka lakkoofsa awurooppaatitti jechuudha caraan sun argame caraan sun argamnaan achirratti treeningii kamitti akka daanyaa itti ta'an treeningii makkatti fudhanne achumaanis immoo piraaktikaalii wal dorgommiin idil addunyaa kan quraana makkatu yeroo isaanis wal cinaa deemaa ture kanuu wal dorgommii sanillee wal cinaadhaan praaktisii goone achi adeemsisaa ture jechuudha carraan kun haala kaniin argame jechuudha. Daanyaa taatanii yookiin immoo abbaa murtii taatanii hojjettanii beektu dorgommii akkasii irratti. Wal dorgommii kan biyya keessaa olmoos wal dorgommii kana gaa namni adeemsisaa jiru baay'inaan gaa anuma jechuun danda'ama wal dorgommii guddaa jechuudha hanga waggaa 10 dabreetti kan biyya keessaa idil addunyaa kan makka talmu karamatti goone achi booddee mootu Tanzaaniyaa akka keessummaa kabajaatti deemee affeeranii deemee dhagee ja'a Ramadaana dabre keessa jechuudha achirraan dhaanu mootu gaafaan amma idil addunyaa kana oolredii opportunitiitu hin argamin malee silaa nuti amma biyya kamirratti hojjetu ni dandeenya. Garuu maaltu jira nama hunda Afrikaa kana nama keessattu akka Itoophiyaa kana eebalanii irra hirmaachisu kanarra biratti hanqinni ni jira hirmaachisuu irratti jechuudha maaliif innaan warroonni Arabaa daanyaa adda addaa waan jiraniif carraa kan kennamuuf baay'inaan kan akkasiisan waan tureef amma gaa fuulduratti gaa amma bal'inaan kenna kun amma hin argama inni yaana maaliif kan baranaa kan Itoophiyaa kan waan arganiif amma booddee bal'inaan irra hojjetuu dandeenye jedhee amaan agaa. Odeessa dhumaan wagga waggaan fiilmiiwwan afaan Oromoo lakkoofsaan muraasa ta'an hojjetamanii ni eebbifamu. Haa ta'u malee baay'inaanis ta'e qulqullinaan sadarkaa barbaadamurraa fagoo jiru. Ogeeyyiin itti cichanii fiilmii afaan Oromoo hojjechaa jiran indastiriin fiilmii Oromoo rakkinoota hedduu akka qabu dubbatu. Torbanoota dura fiilmii afaan Oromoo finnaaf jedhu kan eebbisiise barreessaa fi daayirektarri Biqilaa Asfaawoo akkasumas ogeessa fiilmii fi daayirektara kan ta'e Qalbeessaa Magarsaa dhimma kanarratti dubbisnee turre. Walduraa duubaan kunuuti. Filmii tokko hojii barreessitee aktoroota irratti hirsitee baajata isaa waa hunda ofii keetiin nanuma sanatu waan hundumaa dhiphataa qaamni piroodiisii godhuuf hin jiru akka filmii afaan Oromootti. Filmii afaan biraa barreessaan barreeffama qabu qopheessa inni daayirekti godhu daayirekti godha inni taa'ee taphatu ta'ee taphata. Piroodiisii inni godhu madda baajata isaa irratti ramadee baajata barbaadee fidee irratti hojjeta. Keenya akka kana miti. Keenyaa ofuma keenyaa waan hundumaa ofii keetii hojjetan namuma sanarra ba'an hundinuu namuma sanarra jira. Suma barreessi sanarra jira. Kun akka sabaatti dadhabina guddaa nuyi qabnudha. Fiilmii hojjechuuf afaan Oromootiin dadhabbii isaa inni godhu inni guddaan isa kana. Hawaasni keenya mataasaa bu'aan fiilmiin aadaa afaan saba tokkoo keessatti qabu akka sabaatti waan hedduu hubanne nattiin fakkaatu. Gama mootummaatiin deeggarsiin jiru warri qaama siyaasaa adda addaa keessa jiran yoo hubannoo isaa qabaates hariiroo gaarii fiilmiidhaaf hin qabu gama siyaasaatti hiiku waan baay'een isaa waan ta'eef afaan Oromootiin hojjechuun hin danda'amne. Waa'ee baajataa yeroo irra dubbannu irra yuumitti hin geenyenu fiilmiin hojjetamaa hin jiru maal baajata dubbattaa fiilmii meeqatu hojjetamee hagamtu ta'eef saba hamma kana qabaattee waggaa tokko keessatti fiilmii afur sayyuu fiilmii sadarkaa isaa eeggate hagamtu hojjetama isa jedhummoo gaafii qabanne mataan isaayyuu hojiirra hin jiru gama fiilmii afaan Oromootiin hojiin jalqabamne ganaa jalqabbiif daaddee keessa jirra. Indastirii kunuun kuttee ta'ee yoo jedhame xiyyeeffannoo kanatti sadeen hin barbaachisa. Tokkoffaa institiishinii waa'ee indastirii kanaa barsiisa. Lammaffaa institiishinii abbummaadhaan indastirii kana to'achuu danda'u tarii amma yookiin korporeeshinii ta'uu danda'an akka keessatti ta'ee abbummaadhaan fiilmiin kun indastiriin kun qabduuti jedhee to'annaa adeemsisu. Institiishinii barsiisuun immoo ogeessota kana ga'umsa qaban kana dhiyeessu. Inni sadaffaa irratti immoo anuma ogeessicha tokko matamuu qaba. Ani ogeessicha ogummaa kanarra warri jedhu maal kontiriibuutii gochaa irraa ofoo abdeet goonee irraa hojii keenya baay'ee galatamee tuffeenyaan akka laalamu yookiin industirii kana keessatti namoota haaraa fiduudhaan ta'ee maal hojjechaa irraa qaamonni sadan kun waloodhaanis ta'ee dhuunfaa dhuunfaadhaan hojiin hojjetamuu kan qabu qaamota sadan kanarratti haa fi institiishinii barsiisa tokkoo jiraate institiishinii abbaa qabu tokkoo jiraate akkasumas immoo ogeessi itti gaafatamummaa miira itti gaafatamummaatiin hojjetamuu jiraate industiriin kun nu guddachuu danda'an jedhu. Barreessitoonni keenyaa fi daayirektaroonni keenya rakkinoota adda addaa qabu. Rakkinoota qaban keessaa tokko inni rakkina maallaqaa kana bakka buutuuf immoo namni tokko ogeessi tokko ogummaawwan isa laalatanis kan isaan laallannis deekees mataa keessa galuu barbaada. Kanarraa kan ka'ee industiriitti irratti dhiibbaa mataa isaa qabu. Kan biraa immoo ogeessonni kun walitti dhiyaatanii walii gamaggamu.
dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya kan har'aa goolabne saganticha beekaa atoomaatu qopheesse Anfiraa Olbalaay dhiyeessaan ture oduu biyya keessaaf biyya alaa fi marsariitii keenya milladhaa addafinoo hanga walitti dachaa nutti sanbattan gaarii keessa tura.